Gaaddisa Islaamaa, Gaaddisa Islaamaa. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. خطبان الراوان جتو فردو غندا كيسا، faradduu qilleensarraa, faradduu biyya diitu, faradduu dhiiga ganneeytu sii galti. Faradduun oduu sirraa fuudhee oduu nama biraa geessu, nama biraa irraa fidee sitti himaa, sirraayis fuudhee nama geessa. Annamiima yaani naqlul kalaam, oduu takka si dhufa, oduu sirraa fuudhee ammaa oduu namarraa sitti fida, namarraa sitti fidee sirraayis fuudhee nama kaani geessa, kijiba jechuudha. ولهذا تناف أن من نقل إليك حديثا، namni oduu takka sitti fide, haasawa tokko sitti fide, sirraayis fuudhee akka achi geessu qofa beeka. Sirraayis fuudhee akka kaani geessu qofa beeka. Li'annahu daldaltuu oduuti, kijibaati. Naggaadee kijibaati. Naggaadee tanuma maallaqa daleedu beektaa beeka. Naggaadee gartee faradduu gartee haasawaa dirtuu, ganda gartee ganda keessan nama walin dirtu, qilleensa gubbatti nama waliin fixu, lafatti nama waliin fixu, gosaa fi gosa waliin fixu. قال الخليل ابن أحمد رحمه الله: من نم إليك نم عليك. Namni gartee oduu takka, haasawa tokko si fide, sirraa fuudhee gamas geessaa beeka. وقد حذرنا الله سبحانه وتعالى، ربين إران دنين نما هما faradduu warra gartee oduu deddeemuun kana, warra haasawaan deemu kana, rabbiin irraa nu dinniine. وقد حذرنا الله سبحانه وتعالى من النمام، فقال سبحانه وتعالى: ولا تطع كل حلاف مهين. أبو أمريسا إيه جئين cufa nama gartee baaxil irratti kijibu, kijiba wallahi an dhugaan baana anti yaana siyaasi yaadeen. Ibliis abbaa keenya gartee maal jeen? Nasiyaa akkam yaadeef? Cufa nama gartee waa cufarra sii kakatu namanin hanga nama sanirraa hubattu. ولا تطع كل حلاف مهين jee rabbiin. مهين، مهين gadi galoo, badaa, mujrima, hammaazin, nama gartee nama hamatu, nama biraa dhufee sitti dhufee si biratti hamata, oduu nama sanii fuudhee sii fida. Wanni tun kijiba moo dhugaa irraan beektu, atillee ni kannitaaf teetanaas fuudhee gurbaa sani geessa. شوف، hammaazin jee rabbiin, مشاء ka deemu، بنميم يعني نقل الكلام, kan nama jidduu gartee kijibaan deemu, kijibduu ganda keessaa, kijibduu qilleensa gubbaa. Waan ati dubbatte mureetii eeysarraa baran, warra siyaasaarraa baran, hanga ifii fedhu san keessaa ciree post godha. شوف, waan ati dubbattu kana fidanii nama biraa ka ati gartee mataa kee keessaa hin jirre footoo cinaa kaaya. شوف شوف، بالله عليك, dalagaa isaa laal. Idan nammaamni gurguddaan eessatti argama yoo? TikTok gubbaa, social media kana gubbaa, ganda kana keessa. Ganda kana keessa gizeennu ganda guutuu abbaa kijibduu, النمام. ولهذا تناف رسولي صلوات ربي وسلامه عليه شرار عباد الله جين، إر الشر قبروت ربي المشاؤون بالنميمة. Warra gartee naqlul kalaam, oduu gartee kijibaa nama jidduun deeman je'een Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, shiraaru ibaadillaahi jeen. Kanaa achi nafne beekadhu, irra sharrii gabroota Rabbii almashaa'uuna binnamiimati, warra gartee almufarriquuna bayna alahibbati, warra gartee nama wal warra wal jaalatu adda baasu, firaa fi fira wal jaalatu adda baasu, abbaa fi ilmoo adda baasa, haadhaa fi intala adda baasa, rahima adda mura, gosaa fi gosa waliin dhawa, biyya takkaa fi biyya takka waliin dhawan. Achirraa maaltu dhufa? Dhiiga gad naqamuu dhufa. Qissaa ajaa'ibaa si himu ta'a. Idan mee ilaali duuba, laal waan arkamu, bikka inni deemu laal. Akkana naan jee, nama as taa'u, nama biyya tana jiru hay dawwalee gartee namni alaa fedhu Ameerika jira, fedhu Kaanaada jira, fedhu Awustiraaliyaa, fedhu Awurooppaa, fedhu biyya Arabaarraa nama isaa kaas jiru dawwalee yookaan saahiba gaafata yookaan dubartii takka gaafata. Awoo, intalti tiyya sana akkamiin jirti? Haa, intalti tee waan isiin itti jirtu osoo agarte garaa si gubataa'uu. Maal asii gargaartaami? Maaltu siin geete? Hay, maaltu siin gee? Abbaa dalagaa hin qabne kara gaarii isaa maal deemu? Deem dalagadhu, mataa nu nyaatini. Dhiisii dirtuun ta'in, nam meeqarraa gartee masruufa murte si beeyna takka takkatti ganda kana keessa. Maal sii gooti kijibni? Maal sii godha? Nasiyaa yaadduufi yoo sirra dawwalan afi meerii nu badhaa ji'i, nama sanitti dhaqii nasiyaa yaadiif. Dhiisi waan kana jiin. Dhiisi, warri keessan akka na gaafatanii, dhiisi waan kana, dhaabbadhu waan kanarraa. Ani immoo yoo diddee an haqaan itti hima jettee nasiyaa yaaddeefi hin yaadneef. Maa manarra cufsiifte? Maa qoonqoo irraa murte? Maal hiistiin dilli kun? Ajaa'ibaa bara. Qoomii teenya tana akka ati guddattu hin fedhan. Baxxaq jetteetis akka ati gartee zeeroo taatus hin fedhan. Jidduma tana rarraatee akka ampooliitti akka jiraattu fedhan. Guddina kee hin fedhan, cabiinsa kee hin fedhan. Famaali haa'ulaa hin qoomu. Maal waliiroo? Idan shiraaru ibaadillah almashaa'uuna binnamiima almufarriquuna bayna alahibbati. Shuf. Ummatuma adda diigu, fira adda baasu, abbaa fi ilmoo adda baasu, rahimaa fi rahima adda ciru. Maal sii gooti yaa abbaa? Maal sii godha? Umaa siin godhu. وفي رواية: إن شرار عباد الله من هذه الأمة، من هذه الأمة، أمة كان الراجي رسول صلوات ربي السلام عليه. irra sharrii, irra badaan nama gabroota Rabbii nama gartee oduu gamaa gamana guuru. Yaa akhi, oduu wayta fuutu atilleen nama waa si fide cufan dhugoomsin. Yoo dhugoomsite ni halaakamta. Yoo dhugoomsite mana kee diigama. Yoo dhugoomsite rahima kee cirta, rahima kee murta. Qaaxi'u rahimu laa yadkhulu aljanna. Namni rahima isaa muru jannatan seenu. Ka abbaan ooduu argama. Ka haadhaan ooduu argama sababaa kanaan. Har'a abbaan kee bar bikka bunaatti waan jedhe dhageesse, maal jee'oo? Bara akkana jee, ilmi kiyya kun kaf na godhe ja'a. Uf tokko na dhaabee, waan cufattu waan kannaa waan cufanuu arraaba ja'a, maallaqa fixe ja'a. Bara abbaan hin jenne beek. Yooma abbaa gaafata, ka oduu abbaan gaafanne abbaa qottoon dha'uu jiru. Haya. Haya, biyyee ati kana jettee waan akkanaatiin dhagaye namarraa, maan gaafanne abbaa kee gaafatta. Haya, maarree, haya, ajaa'iba qabaawu je'ee gartee gurbaa kana bira lola. Dubbii inni jee tana fuudhee abbaa geesse. Abbaa fi mucaa adda mura jechuudha. Filima inni taphatu laalati. Kubbaa inni gartee kaayee katti goolii naqu agartee. Egaa. إذن فهل علمت أن شرار عباد الله المشاؤون بالنميمة المفرقون بين الأحبة؟ Warra nama wal jaalatu adda baasu, dalagaan isaa tanuma. Dalagaan isaa tanuma. Hin dhiisu inni tana. Ha qilleensarraa taatu mureeti poosti godha. Dubbii duraatii fi ta boodaan laalu. Hanguma isaa hangarraa barbaadu san muree ol darba. Ta ati dura dubbattee fi ta boodaa adda baasa. Yufarriq. Adda baasa. Hanga san ol darbaa jechuudha. Idan fantabih, irra dammaqi, likhuxuurati dhalika wa kuntai mimman yanshuruuna. Almahabbata, nama gartee jaalala nama jidduutti naqu tahi. Yoo jaarsaa jaartiin wal dhaban kijibii jidduutti araarsa. Rahimni yoo wal dhaban lakkii akkana hin jenne inni ji'i gartee jaalala isaan jidduu facaase. Isaan jidduu jaalala kaaye. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jee innamal mu'minuuna ikhwaa jee. Mu'mintoonni obboleeyyan fa aslihu bayna akhawaykum. Obboleeyyan keessan jidduu isaanii wal taasisaa. Idan fa idaa aslahta wayta tolchite ati bayna almutakhaasimiina fasayakuunu laka ajrun aziim inda Allah galata guddaa qabda Rabbi biratti. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jee laa khayra fi kasiirin min najwaahum illaa man amara bisadaqatin. Nama gartee maqoo bahee taa'u, walgahii kophaa gartee taa'u, kheyriin keessa hin jirtu, illaa man amara bisadaqatin, yoo nama sadaqatti gartee nama gargaaruuf wali qabamee gartee nama sadaqatti nama ajaju, aboo wal gargaaraa jedhu yoo taate malee. Ow il-ma'ruuf, ammaa waan gaarii, ow islaahin bayna annaas. Ammaa nama jidduu gartee nama wal taasisuuf nama taa'u maa kana hin taane yaa akhi. Tanaaf Abi Dardaa waan je'e radiyallahu anhu qaala qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii waan je'e alaa ukhbirukum bi afdali min darajaati siyaami wassalaati wassadaqa. Woo waan gartee alaa ukhbirukum bi afdali irra caalaa waan salaataa fi soomanaa fi gartee sadaqaa irra caalu. Qaaluu balaa ee silaahu bayna dhaatil bayni aboo nama jidduu nama wal taasisaa nama kana waliin hin fixinaa. Ummata waliin hin dhawinaa, firaa fi fira waliin hin dhayinaa, jaarsaa fi jaartii waliin hin dhayinaa, abbaa fi ilmoo waliin hin dhayinaa, haadhaa fi intala waliin hin dhayinaa. Gosaa fi gosa waliin hin dhayinaa, kutaa fi kutaa waliin hin dhayinaa. Walihaadaa tanaaf fa'inna fasaada zaati albayni hiya alhaaliqatu jedhe. Nama jidduu gartee fasaada nama jidduu gartee waliin fixuun Nama gartee waliin fixuun hiyal haaliqatu haadduudha jee. Laa aquulu tahliqu sha'ra rifeensa haaddi hin ja'uu jee diin haaddii. Gosaa fi gosa wayta waliin dhawan, gandaa fi ganda wayta waliin dhawan, abbaa fi ilmoo wayta waliin dhawan. Tahliqu diin. Hanga namni kun gartee diin kana jibbu, amantii tana jibbu, warra maqaa kana qabu, maaluma warri islaamaa kun, maaluma warri muslimaa kun ka gartee akkana nama kana waliin fixee, maaluma ummanni akkanaa kun, hanga gartee islaamummaa seenuu fedhu jibbu takka. Tahliqu diin. Ajaa'iba! Idan namni nama gartee oduu gamaa gamana guuru faradduun biyyaa fi biyya waliin dhooytu, faradduun gandaa fi ganda waliin dhooytu, faradduun abbaa fi ilmoo waliin dhooytu, faradduun jaarsaa jaartii waliin dhooytu, faradduun firaa fi fira waliin dhooytu, aakhiraa duratti hayaatul barzakhitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qixaaxa. Wa ammaa bidukhuulil janna warra gartee dura seenu wajji jannatan seenu. Walihaadhaa tanaaf Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi waan jee laa yadkhulul jannata nammaam namni nama walitti diru dirtuun kijibduun jannatan seenu. Wa ammaa qixaanni inni gartee qabrii keessatti qixaaxamu fi hayaatul barzakh waan jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi gaaf tokko Abdallah ibn Abbaas waan jee qaala marra nabiyyu sallallahu alayhi wasallam bihaa'ixin min hiixaani almadiina aw makka. Dallee agartee warra Madiinaa yookaan Makkaa keessa odoo deemu jiru Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi gaangee isaatiin gaangeen dutte. Dutuu ni beektaami jettee rifatte. Sahaabaa wajji deeman. Ergamaan Rabbii iyyeensa warra qabrii keessaa iyyu nam lama dhage. Aboo mee muka naa fidaa jedhe. Muka jiidhaa. Muka muranii itti fidan dhoosee baqeeysee qabrii tanarraas muka tokko dhaabee tanarraas dhaabe. Qabrii tana keessa qabriin lamee tana keessa abbichi qabrii tanaatis iyyu jira kunis iyyu jira jeen. Sahaabaan hin dhagayan. Rabbiin Rasuula salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi dhageeyse. Osoo isin wal awwaaluu baattanii silaa gartee Rabbiin isini karadhee akka gartee warra azaaba qabrii akka dhageessan isin godha. Walaakin immoo namni dhagayu hin jiru, jinnii fi insiin hin dhagayan, warri biraa bineensi biraa ni dhagayan. Jinnii fi insiin osoo dhageenye yoo nuti silaa qabrii keessaa nama iyyuu gartee hirriba kamtu nu fudhata. Silaa dhageenyees nuti masgiida hin dhufnu be mata jabaannaa. Osoo hiyyeensa qabrii dhageenyees masgiida ni dhufna moo hin dhufnu Rabbi haa beeku. Idan jarri kun ni azabamu jiran. Tokko wakaana laa yastatiru min bawlihi, kuni fincaan isaa firraan goggoysu. Fincaan firraan goggoysu kun fincaan kami? Fincaan isaati. Fincaan gaalaatii fi ka re'eetii fi ka loonii jalan seenu xaara kun. Kana firraa dhiqaan ooliin ammaas dhiininis xaara. Dhiigni re'ee gizee qalte yoo si faca'e huccuu sanii salaatuu dandeessa, huccuun gartee waa takka hin tuqin, yoo fincaan hin tuqin fincaan kee. Fincaan najisni fincaan namaati. Wakaana laa yastatiru min bawlihi, fincaan isaa firraan goggoysu. Aktharu azaabul qabrii, gartee irra guddaan fincaaniinii, hadiisa gartee sananni isaa hasan, warri gariin da'iifa jeeni. Irra guddaa gartee azaaba qabrii fincaan. Idan kun fincaan firraan goggoysu. Kun immoo kun abbaan qabrii tanaa wakaana yamshi binnamiima, kun nama walit dira, dirtuu faradduu ganda keessaati, kun faradduu qilleensarraati, faradduu biyyaa fi biyya waliin dhooytu hanga dhiigni gad naqamu takkatti. Kuni faraddu. Wa fi riwaayati Xabraanii, Ibnu Kasiir sahiha godhee, wa kaana yakhtaabu nnaas, riwaayaa Xabraaniiti. Riwaayaa biraatti nama hamata. Nama hamata. Ta riwaayaa Bukhaarii immoo ta shakkii hin qabne, wa kaana yakhtaabu wa kaana yamshi binnamiima. Nama walitti dira, kun boo dirtuudha. Namaas ni hamata, namaas walitti dira. Sifaa tana qaba laala dhugaa. Halaaka ajaa'ibaati. Immoo waan ajaa'ibaa darsii bareedduu ta gartee Amiirul Mu'miniin Umar ibn Abdul Aziz gurbaatti dhufe kana waan inni jeen dhageeffadhu. Asirraa barnoota fudhadhu. Dakhala rajulun ala Umar ibn Abdul Aziz. Gurbaan tokko Amiirul Mu'miniin Umar ibn Abdul Aziz irratti gartee ol seene. Waan jeen, yaa Amiirul Mu'miniin jeen. Inna fulaana min annaas yaquulu fi haqqika kada wa kada. Hay. Oo kiyyaan tokko waan siin jedhu dhageesseeti. Laalmee pirezidaantitti ol seentee, xaqlaay ministeeritti ol seentee, itti ol seeneeti lanna'uu itti dhiyaata. Oo kiyyaa warri kutaa maalee tokko waan siin jaan dhageessee maal jaan? Akkana siin jaanii, kana siin jaanii, kana siin jaan. Xaqlaa ministeerii sin gaafatu, pirezidaantiin inni sin gaafatu, maal jaare ajajuma kannaree jara san qaqqabaa hidhaa. Waa takka malee waan ati hin godhini keezii aban meeqa hidhamtaa jechuudha. Duniyaan rakkanatti namni alaa kamu jira beeka. Odoon gaafannee jechuudha. Akkana kana siin jaan jee dir sababaa dirtuu gartee meeqaatiin, faradduu meeqaatiin warri gartee pirezidaantota dhiyaatu, warri xaqlaa ministeerotatti dhiyaatu, warri ministeerota dhiyaatu nama kana waliin fixan, keezii takka malee, waa takka malee akkana siin jee jechuun amata 10, amata 5 warra hidhamuu jira ba'a. Hada yuujad. Duuba Umar ibn Abdulaziz waan jeen, inna fulaan abaluu abaluu yaquulu fi haqqika kada wa kada, bara akkana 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 siin jee jeen. Umar ibn Abdulaziz rahimahullah waan jeen, faqala lahu, faqala waan jeen, in shi'ta nadarnaa fi amrika jeen, yoo feete dubbii tee tana ni ilaallaa jeen. Fa in kunta kaadiban, ati yoo nama kijibaa faradduu taate jeen, aayata tana jala seente. Aayata tam? Aayata gartee Rabbiin Qur'aana keessan nuun jee, yaa ayyuha alladhiina aamanu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu nuun jee. Wa fi qiraa'atin fatathabbatu, an tusiibuu qawman bijahalatin fatusbihu alaa maa fa'altum naadimiin. Jarjartanii nama akka malee akka hin goone, jarjartanii dhiiga namaa akka gad hin neeyne, jarjartanii nama kana akka hin hiine, keezii takka malee, an tusiibuu qawman bijahaalatin, yoo ati kijibaa taate aayata kana jala seente, yoo ati nama dhugaa dubbatu taate immoo aayata tana jala seente. Walaa tuxi' kulla hallaafin mahiin. Hammaazin mashaa'in binamiim. Yoo feete immoo siif dhiifnaa jeen. Ammaa ati kijibaa ta'uu, faasiqa ta'uu qajeelche aayatni duraa ammaa ati faasiqa jeen. Ta lamadaa ati nammaama jeen. Kijibaan garte tana jala seentaa. Yoo dhugaa dubbatte nammaama jeen ati. Yoo feete immoo afawnaa anka siif dhiifnaa jeen. Shuuf Amiirul Mu'miniin bulchaa Islaamaati. Bulchaa ummata Muslimaati. Yoo feete siif dhiifnaa jeen. Al-afwu yaa Amiirul Mu'miniin naaf dhiisi jee wuliitti hin deebi'u. Wuliitti hin deebi'uti naaf dhiisii jeen. Akhiiran qissaa ajaa'ibaa siin. Fasaada nama gartee nama hama nama gartee oduu bikka bikka tanarraa fuudhee taani geessu kaan irraa fuudhee kaani geessu. Wa minal ajaa'ib qissaa ajaa'ibaa magaalatti gabraa gurgurama zamana dur. Gabra magaala gurguran kana namtichi gabra kana qabu gurbaan gabraa kun nammaama hedduu nama kana waliin jira. Waan ja'u gizee gurguru magaalaa geeyse gurbaan kun eybii biraan qabu immoo nama nama walit jira nammaamaa jeen nama immoo walit jira eybii biraan qabu. Amma ati mobile tee gizee gurgurtu mobile tiyya tun chaarjii fudhachuu diddee jettee ni gurgurta? Mobile tiyya tun rakkoon isii chaarjiin fudhattuu jettee yoo gurgurte eenyu sirraa bita? Sheekha eenyu nurraa bita gaa akkami gurgurannaa? Si galee? Amma inni waan jeen gabrichi kiyya kun nama waliin diraa immoo eeybii biraa waan biraa rakkoo biraa takka hin qabuu jeen. Gurbaanis tuffateeti usee bite. Maallaqa kaash kannee gabricha fudhatee gale. Gabricha fudhatee gizee gale gabrichi inni jaartii qaba kan maqee gartee gabricha bite kun jaartii qaba jaartii qacooloo jaalatu qaba. Oduma gartee torbaan tokko gizee isaan bira taa'e. Jaartii maal jeen? Sayyidni kiyya bar gartee jaarsi kee jaartii fuudhuu deemaa. Jaartii jaalatu qabaa. Ati si hiiku si dhiisuuf deemaa jeen. Yoo gartee akka inni si deebi'u jaalalaan gama kee akka deebi'u intala taan fuudhuu yoo akka dhiisu yoo feete shiggiree furadhuuti Rifeensa gartee lubbuu isaa kana bira ka areedaa ka lubbuu biraa kana muriiti nuf fidii jeen. Galgala gizee inni rafe shiggiree furadhu si galee muriiti nuf fidii jeen gartee jaalala bikka deebifna taphe taphattaati teknoloojiyaa. Idan biraa deeme tana isiin ammatti yaadde ee haa rafu maaliif jennaan annarra fuudhuurra jaalaltiin isaa bikka deebitu gizuma inni rafuun suuta gartee rifeensa fuudhee muree itti geessa jaalala bikka nu haa deebisu. Amma jaarsa bira dhaqe ammaas. Jaarsaan waan jeen jaartiin tee nama dubbistu qabdi, nama haasayistu qabdi, simmoo sin feetu, si ajjeefteeti, kaan heerumuu deemti. Ani kunoo yoon gartee kaniin kijibu taate galgala gizee ati raftu ati suutan rafi ija takka irra dhaggeeffadhu harka isiitti wooma takka agartaa jeen taphe. Shuf. Dhaggeeffadhaa qajeelloon jara keenya. Mujrimni kanaa kun hedduudha qilleensaa fi lafarra jidduu. Usii harkuma isii ilaalii jeen. Jee gaamma kunis. Ka'een rafe. Gizee manni gachiise miskiintittiin shiggiree fiddeetuma ni mureettee gizee isiin akkana jettu shiggiree harkaa fuudheetuma qalee isiin. Qalee ajjeese. Wayita qalee ajjeese warri intalaa dhufanii isaas qalanii ajjeesan. Shuf laala akka dhiigni gad naqame. Walihaadaa tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa annammaamu faasiqun faasiq yaa ayyuhal ladiina aamanu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu jee adda baafadhaa maa adda hin baafatin jaarsi kun maali shigireen kun maal eessa deemtu lakkii bar rifeensu kanaan muree ittiin malee siin qaluu deeman jettuun qaluufis hin deemtu billaa aleekum laalaa dubbiin nammaamaa. Annammaamu biyya akka diigu beeka. Annammaam biyya diiga, saba waliin fixaa, shanyii waliin fixaa, jaarsaa jaartii waliin fixaa, abbaa fi ilmoo waliin fixaa. Maaltu si hafa? Maaltu si hafe? Yaa ayyuha alladhiina aamanu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu yaani fatathabbatu adda baafadhaa an tusiibuu qawman bijahaalatin wallaalummaan ummata tokko akka malee gootan fatusbihu alaa maa fa'altum naadimiin ni sheenooytan booda. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياءهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه أقم الصلاة.